Miillarraa nama baasaa beek. Silaa tarkaanfii san namtichi fudhachuun irra hin turre, Nabiin dhiheeysuun irra ture sallallahu aleyhi wasallam. Karoo kanaami isaatu waan irra murteeysu beeka. Haa ta'u doosee manuma isatti cufee dhufe namtichi dooseen. Achuma cufee biraa dhufe. Namoonni afaan dhedheeratu. Beekkan tahee wallaalan tahee durillee ni jira, ganallee ni dhufa. Ganallee ni dhufa. Wanni qaceelloon beekuu qabu. Magaaluma tanaa fi magaaluma biroota tanatti aantu keessallee argamuun isaa ni mala. Akkuma har'aa kana immoo qilleensarraa argamuunis ni mala. Kanuma kanaami qilleensarraa dhufuunis ni mala. Hundinuu maaliif itti gaman? Maaliif isatti gamama? Maaliif Nabi sallallahu alaihi wasallam maaliif aggaammiin tun maaliif irra deemti? Bakka laaftu namuu ni beeka. Bakka nama lolchiiftus, bakka nama duchiiftus, bakka nama aarsitus namuu ni beeka. Nabiin alayhi salaatu wassalaam amantiin amma dhama qabdu, ta ruuhii qabdu, ta raabsamaa jirtu, yoo ati raabsuu baattellee ufii uf raabsitu Islaamummaa qofaa jira amma duniyaa irra duuba. Itti amani kana qaceellotti jiru. Akkanuma ganduma jarbaa kana maqaa jirraa jirjiirtan moo gandi sanuma. Ganduma kanaa fi dildila kana jidduu yoo beeyne bareedaan ta'uu beeka. Bareedaan ta'u. Asumaa fi sa'idoo kana jidduu. Akkasiimi amantiin duniyaa tana gubbaa miila baaftee halkanii guyyaa gofla baaftee bararaa jirtu Islaamummaa jira. Inna diina inda Allaahi Islaam. Kana jira. Kuni qabataman. Amata 20 har'aa dura Awurooppaan kun akkam ture? Amma akkam jira? Ingilizii fi Faransaa, Jarman, masgiida 3000, 4000, 600 kanaatu magaalota kana hunda keessa jira. Dilli baqa yaa'u kun amantii akkuma soogidda guduunfatee deemaa jiru. Guduunfatee dhaqaan abadan abbaa fedhe irraa buusu. Dhaqee ilmoo achi hora, dhaqee masgiida achi ijaarata, dhaqee salaata seena. Amata 25n as deemu magaalonni Owuroppaa ka ati agartu kun namni isaa cinaa ol muslima ta'uu deema jedhan. Cinaa ol. Namni 30,000 akkuma biyyi walirra guddootiin 30,000 amatatti amanaa deema. 30,000 yoo xiqqaate. Nama zimbiroo kashlabbee mimmas. Nama dubbisu ka qara'u. Ka takkaa wallisu, takkaa kubbaa taphatu, nama dhokataami, nama dhokataa ganda keessatiimi. Nama duniyaan abalu jettee beeytutu gama Islaamummaa dhufaa jira. Maaliif hin jibbine silaa duuba gokkanaa namni? Maaliif hin aarre? Silaa isin taatee akkam jettan silaa? Nu gaddaa fedhe jarri kun hin jettanii isin odoo isin taateewu? Kana jechuudha. Jibbanna sitti hin fakkaatin sodaan. Sodaan. Namuma sadii jedhan namni akkana godhatu. Tokko nama histiin itti jirtu. Ni beeka jibbannaa fi histiitu akkana isa godha. Tokko immoo ummata bal'aa humaa hin beeyne, woma miidiyaan itti fide qofa shubbisu. Wanni bakka biroo marqama, marqumatti as darban, marquma waliin dheeysa kun. Bakka biroo xabbasama hin beeku, eenyu xabbase hin beeku. Sadaffaan ammoo warra dadhabbina ummata Islaamaa kana laalanii wal barnootanis dadhabaa, Ikonomiinis dadhabaa, siyaasanis dadhabaa ta'uu akkanuma laalanii jarri kun odoo haqarra jiraate, odoo nabiyyiin isaanii nabiyyii haqaa ta'e, isaanuu way akkana zeeroo tayanii, sadaqaa barbaada akkana biyya teenya yaa'anii warra ju'u tokko sadaffaan tokko. Dhiisi waaqumarra hin jirree Rabbiin agabsee karaan keenya kanaa jabaa warra ju'u sadeenuma kana warri nabi duulu sallallahu alaihi wasallam. Irraa baay'inaan warra beekan histiidhan dalagu kana ture. Namtichi Danmarkii sun kan nabi irratti olola oofe sun umrii isaa odoo dhokatu, odoo wardiyyaan wajji deemtu bilaashin gabbayee deema seete. Siin gallee bar guyyaa nabi arrabsee irraa lubbuun asin galte sun. Guyyaa sanirraa akka itti gabbayee fincaanu dhabe duuba. Wardiyyaan wajji deema. Magaalaa keessatti guyyaa adii ibiddi. Makiinaatti qabatee guyyaa adii magaalaa keessa gubate baatuma 2 dura. Guyyaa adii maaltu itti qabsiise illee ilaa ammatti Allahu a'lam. Min qabsiisillaa. Guyyaa adii makiinan cilooyti magaalaa walakkatti. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Kuni sunnaan Rabbii akkuma kanatti deema. Diini kanaatu bal'ataa jira. Maa min beeyti hajarin walaa madarin illaa adkhala Allaahu haadha addiin bi'izzi aziizin wa dhulli zaliilin. Mana dhagaan jaarame ka biyyeen jaarame ta'uu, mana baadiyyaa ka biyyeen jaarame ta'uu, mana dhagaan jaarame ta'uu, ka daawwitiin jaarame ta'uu, illaa adkhalahu Allaahu haadha addiin. Diin kana Rabbiin naqu malee hin taane jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganaadha ammallee manni fedhe biyya abbaa fedhetti haa jaaramu, Rabbiin diin kana mana san naqu malee hin taane jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Izan kana qaceelloo wanni beekuu nu barbaachisu jiru. Wanni dubbiin nurraa feetu teenyuma kanaaf sabaata qabaatuu diin irratti. Ololaaf jilbiibbatuu dhabuu, arrabaaf harka kennuu dhabuu, caallee mul'atuu. Haasawa afaanii osoo hin ta'in deebisaan hujii ta'uu. Hujii yoggaan siin ji'u daranuu Nabitti maraannee mul'atuu qabna. Daranuu sunnaa isatti maraannee mul'atuu qabna. Haalli kun ture. Nabirraa warra afaan dheeratu gaafa sahaabaa san afaan isaarraa dhorkaa turan. Guyyaa lola Badrii. Abdurrahmaan bin Awfi saffii keessa turee jee. Anaa saffii akkana dhaabbatu ijoollee lama, dargaggeessa lama xixiqqaa kan bilchaatin, ka bilchala lolaatis hin qabne, ijoolleen bilchaatintu bitaa fi mirga kiyya ture. Saboo eessaan har'a ijoollee jidduu mudadhe je'eetin ufiin haasawutti seene jedhe. Kanuma tokko akkana harkaan na tuqee, adeeroo naan jedhe. Hoo, Abii Jahli ni beeytaa jedhe. Hay mucaa abba Abi Jahli maal goota ati? Abi Jahli nin beeka, ati maal goota jeen. Maa gaafatta Abi Jahli? Nabi arrabsa jechuun dhagaye. Yoon ijuma tanaan naa fi inni wal agarre, odoo zaatti tiyyaa fi tasaa addan baane, kanurraa ajalli gaye kuta jeen. Ijoollee qotee bulaa biyya maal jettaniin Madiinaati. Way ajaa'iba Rabbii takka na qabatte. Mucaariin ani eessumaa Rabbii na bira fide jedhee waswaasu. Sa'idaa hamileen isaa hangana dheeratti jedhee oduma inni ufiin haasa'u, adeeroo jedhe kunis. Wal quba qabdu ijoolleen tun. Abu Jahli ni beektaa jedhe kunis. Een hin beeka, maal goota abbaa? Nabi arrabsa jechuun dhagaye, yoo Rabbi ijuma tanaan na garsiise takkaa anaa kuta, takkaa isaa kuta. Way ajaa'iba! Wallaahi baguma Rabbi ijoollee tana jidduu na godhe jedhe jaarsi. Oduman akka wajji dhadhaabbannu isaa achii salfii tolchu. Salfii isaa ta gamasiisan. Isaa wal qixxeessu salfii waraanaa. Isaa wal qixxeessu ichi laalee arge jedhe. Haadhaa saahibukumaa jeen. Kunoo namtichi isin gaafattan kana jeen. Ijoolleen tun waluma bira horiite kaatee duba. Allaattii samii buute, akka risaa samii bu'eetti jaarsa dhaqanii matumarraa itti bu'an. Ijoollee qotee bulaa jaarsi akki jee, waloo ghayru akkaarin qatalanii, silaa duuti waan ooltu osoo qotee bulaan najjeessuu baatee jedhe. Jaarsi akkas jee, silaa duutin ooltu way silaa qotee bulumti najjeessuu baatee. Ijoolleen tun hanga humna sitti xiqqarraa kaasee hanga guddatti Nabi wajji dhaabbataa turan sallallahu alaihi wasallam. Qissaan Ka'ab bin Ashraf beekama, namuu ni beekan. Guyyaa lolaa kana Hassaan bin Saabit uhjuhum jee Nabi sallallahu alaihi wasallam deebisaa kenniif. Shi'rii maal jedhaniin geeyraraa keessatti waan wal arrabsanii fi yoo jecha waliin je'an akka walolotti Arabni waan akkasii beeka ture. Hogga isaan lola keessatti waan akkasii eegalan Nabiin Hassaaniin alayhi salaatu wassalaam uhjuhu deebisi, nurra arrabsi atis jeen. Arraba kee kanaatu. Seeyfirra isaan biratti jabaadha jee. Seeyfiin dhawurra jecha kee kanaatu isaan biratti irra ulfaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deebisaa ture warri kun. Warri gaafa san qaaman jiru deebisaa ture Nabirraa sallallahu alaihi wasallam. Harka fiitilleen deebisaa turan. Arraba filleen deebisaa turan. Ibnu Hajar akki jee hadiisa kanarratti. Nama Nabi arrabsu sallallahu alaihi wasallam, fiihi jawaazu raddi alaa man yasubbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Nama Nabi arrabsu arraatan deebisaa kennuuf hadiisni kun nu barsiise. Aayaata waan isaan Rabbii achitti gabbaran hin arrabsinaa jee sanirraa kuni faallaadha jee Ibnu Hajar hadiisa kana jalatti. Akkas turan. Ajib an Rasuulillaah wa ruuhul qudsi ma'ak, Allaahumma ayyidhu birruuhil quds, yaa Rabbi isa jabeessi, jabaadhu, Jibriilis si wajji jira, deebisaa kenniif jaarsaan. Inna waalidii wa waalidahu li'irdi Muhammadin minkum fidaa'u, akkanuma jechaa ture. Naamusa Nabiif abbaan kiyyas, abbaan abbaa isaatis, anis naamusa Nabiitiif fidaa'a jechaa ture. Fidaa'a isaati jedha. Fidaa kaa goggoyduudhaami, fidaa kaa jiituudha. Fidaa kaa goggoyduun feenu. Carquma qofa asirratti hidhannee, tishertii kaayannee fidaakaa goggoyduun feenu. Figaataa qabatamtuu diiniin wajji jiraannee, diiniif jiraannee fakkaannee mul'atuu jechuudha. Sani ta barbaada. Tuni mallattoodha, shi'aara humaatii mi arratti oolle ganaa waliin marree keenya tana firraa. Tana asirratti dhumte jechuudhaafi. Asirra goolabamte jechuudhaan. Kana qofallee mi. Nami Nabirraa deebisuuf sallallahu alaihi wasallam dirqama ulee qabatanii fiiguudhaan. Dubbiin qilleensarraa namni ati ulee qabattee itti fiiydus hin jiru. Wanni ka dalagame eessatti? Eessatti jee? Gandi qubaa waan qabu warreen. Wanni qilleensarra ka dalagame. Namtichi waan kana dalage biyya biroo jira. Atlaantaa Joorjiyaa jedhe magaalaan an dhaqe. Eenyutti aarta ati amma, eenyuun lolta duuba? Nama loltuun ni qabdaa asi? Deebisaan haasawaa ni gaya. Haasawamee jira. Waan qilleensarraan dhufe qilleensumarratti haasawan haasawame sun. Nuti hoo maaltu nurraa eegama? Amma kana dubbiin. Maaltu akka ummata Islaamaa tokkotti sababumti waan akkanaatiin mokkoramneefu sababaa maali? Sababumti Nabiin nu jala tuffatameefu sallallahu alaihi wasallam sababaa maali? Sababaan bakka nuti jaalannuun nutti dhufaniif sababaa maali? Sababaa fashala nu biraa ka'eetini nu mudate kun. Osoo dhugaa saniin diin qabannee, irra sabbarree, diin fakkaannee jiraanne, hujii Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, dhaamsa isaan nutti kennan waa hundarra jaalannee, waa hundarra kabajne, ulfina isaanii kennine, imaama godhannee jala deemne, wanni kun nu mudatu ture. Imaamni keenya ni heddummaate. Amma nuti namni nuti jala deemnu heddu. Adnaaqii tokko tokko qaba namni kun. Amma yoo gaafate, maal qabda ati yoo jedhan, tokko nama kubbaa taphatu tokko qaba, tokko nama miilan fiiguu qaba, tokko nama biznasaa qaba, tokko warra activistii qaba, akkasuma jedhanii yookaan tokko san qaba, tokko warra siyaasa qaba, namuu adda addaan qaba. Nabiinuma sossoban hogga masgida dhufan. Yaa ahbaabii, yaa ahbaabii, Rabbiin as keessa nama laala. Jaalalloon dhibbi takka duniyaa gubbaan jirtu jaalalloon tokkuma. Katabadhu kana. Kaannuma fafakkeessita malee jaalalloon tokkuma. Qacellotti ilaali kana, hin dogoggorin. Jaalalti laman jirtu, tokkuma jaalalti. Osoo jaalalti Nabii dhugaan nu bira jiraatte sallallahu alaihi wasallam, jaalalti waan biroo nu keessan seentu ture. Hundi namni kun amma odoo Nabi maqaa tuqanii sallallahu alaihi wasallam tokkoon namaa hangam takka rifataa Rabbi beeka. Aktivistii tokko yoo amma maqaa tuqan namni kun mana kanaa gabbuusu hin dhiisu. Lubbuun hin baatu mana kanaa. Maaliif soomna? Maaliif soomna? Fashala nuti dalayne Rabbi nu mokkore. Nam meeqaa asirraa waliin guuramee Irreecha dhaqe makiinaa fudhatee asii. Maaliif soomna? Namni ni waashaalu. Maal hiikaa qaba kijibni? Nam meeqaan siin jedhe. Bakka Nabiin dhoorke dhaabbanne. Waan silaa nurraan eegamne hunda dalayne. Nu mokkoree Rabbiin. Nabi nu jalatti arrabsuun eegalamte. Furmaanni har'as borus diinii deebi'uu qofa. Kana wanni Nabii tumsinuun sallallahu alaihi wasallam. Sunnaa isaa ol qabuu, sunnaa isaa ruuhii itti godhuu, sunnaa isaa sunnaa nyaataa, sunnaa uffataa, sunnaa dibataa, sunnaa filataa. Akkanuma kanaaf hundi sunnaan kun nurraa mul'atuu qaba. Sunnaan Nabii kun nurraa mul'atuu qaba. Dhiira fi dubartiis. Akkamiin filataa ture? Akkamiin dibataa ture? Akkamiin uffataa ture? Wanni takka taaftee hin jirtu. Sunnaa hirriibaa, ka dammaqiinsaa, ka hulaa gabba'uu, ka mana ol seenuu takkaa Nabii keenya irraa hafne sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa hirriibaa ciisu cinaacha mirga ciisee harka kana mallaa isaa jala kaayee bismika rabbii wada'tu jambii wa bika arfa'uhu in amsakta nafsii farhamhaa wa in arsaltahaa fahfazhaa rabbi qinii cadaabaka yawma tab'athu cibaadak. Nuti amma mooyyuma jiysani malee kanuma kanaaf kintaala xaafii ka dhiibanii jiysan garatti jiyyu ni beeytaati amma garaftu garatti jiyyu beeynaa hin jedhe hin beeyne firaashuma harka tuulatu dhiibii jiysi mooyyeen garatti jiyyu hin qabu. Nabirraa fagaanne sallallahu alaihi wasallam. Sunnaa isaanirraa fagaanne. Cinaacha kana ciisanii du'aayii hanga qaraan qara'anii achii booda hirriibni yoo fuudhes fuudhe yoo waa'uu cinaacha isaanii jijjiirrachuu danda'an achi booda. Mana kana yoggaa gabbahanii bobba'an hulaa isaanii bahan. Bismillaahi tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Sunnaan kun sunnaan nyaataa mirgaan nyaatuu gama fiitiin nyaatu yaa gulaam sammillaah wa kul biyamiinik wa kul mimmaa yaliik. Sunnaan uffataa uffanni Nabii sallallahu alaihi wasallam qamisni isaa kana jedhan nu asirra. Asii gadi hin dabru jedhan qamisni isaa. Akkanaa miti. Kanuma kanaa miti. Amma koonni kiyyaa fi kee kam jira amma koonni? Guyyaa tokko tokko argannee suufa uffanna. Yoo feene akkanaan namtichi kun qubaa'uu qabaa jettee shakkita quba ni qaba moo qubni irraa ciramee hanga shakkisu takka jechuudha. Kunoo koonni akkasi. Kanuma kanaa miti. Wanni asirraa gad uffatan ammoo koomee tanaa ol ture. Gaafa garii marxoon isaanii ilaa nisfi saaqi jedhan kunoo akkana marxoo dhiiraa takka ta warra baadiyyaadhaa san ture marxoon. Ta zimbilo warri magaalaa hogga qama'u mudhii shatu godhu kanaa miti. Cinaa tokko lafarra harkisaa cinaa tokko kolkoloo dubartii deeyse qofa akkana godhata asitti. Bismillaahi. Dubartii deeyse qofa ta sabbatan hidhanne ta dur nuti baadiyyatti beeknu. Maa asfala min alka'beyni fahuwa fi nnaar. Eenyu quba qaba kana? Eenyu itti dalayna nuti? Sunnaa uffata ka biroo qabna. Waraansillee qabattoo irraa laaffiftee kofoo asii gabbuuftee akka kofoon hin buuneef miilli akkana bargaaffamuun dirqama ta'a yookaan kofoon ni buuti. Kanuma kanaami. Yoggaa ati ruku'an godha jettu wanni silaa Rabbi dhoysaa jee dirree jirti. Sunnaa eenyuti kun? Sunnaa eenyuti? Sunnaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hordofaa jirra amma sunnaa kana. Akkanumatti irraanfanne. Sunnaa nyaataa. Ka dhugaatii mana kana yoggaa seenu bismillaah jennee mana keenya akka jiru seenu. Nama waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu alaa anfusikum nama mana kana keessa jiru irratti akka salaamman assalaamu alaikum jennee seenu. Eenyu jaartiin assalaamu alaikum jaan? Ijoollee. Ijoolleen galtee jechaa mooraa ol seena deemu. Ni sodaata maqaa wuyyaamu ijoollee jaanii bara. Yoo illee hogga san jaartuma yaamuu deemaa bakka sodaatee akkas godhata. Jaartiin salaamta ja'anii hin dhageenye namni garii. Assalaamu alaikum tun jaartiirra ni taati, nama hin beekne jira beekan mas keessa kanuma katabe anumaa seena. Assalaamu alaikum tama nama ambaa seeya namni. Ijoollee ufiitii fi jaartiin ni ja'anii na kijibsiise, nama hin beekne jira, amma harka baasiin hin taatu. Kana bookanaami nama akkanaa jira. Tuula sunnaa irraanfanne. Sunnaa isaanii irraanfanne. Isaa ta dagaadhaa nuti. Ka guyyaa rakkoon dhufte qofa lollu horiilee. Warra ibidda dhaamsu qofa makiinaan isaanii xayyaar ta'eetuma dhaabbata. Yoggaa tilifoonni irratti dawwalame ibiddaa ganda marrootiin dhufa, makiinan bahee fiiga, ni dhaamsa, deebi'ee dhaabbata. Isaa ta dagaadhaa nuti. Waa'ee amantii keessatti warra isaa ta dagaati. Hanga ibiddi qabatu teenyetuma eegnee, hogga qabate dhaamsinee deebinee rafna ammas. Hanga ibiddi lamaanii qabatu kolkoloo. Sunnaatu nu harkaa faca'e. Sunnaa Nabi Muhammadii nu harkaa faca'e sallallahu alaihi wasallam. Adabaatu nu harkaa faca'e. Adaba dhabnetu. Imaamu Maalik rahimahullah sheekotii torba moo saddeen lakkaawee, warra hogga maqaan Nabi Muhammad dubbatu sallallahu alaihi wasallam imimmaan qabatuu hin dandeenye. Abadan imimmaan qabatuu hin danda'an. Ayyuuba Sakhtayaanii hajjii lama moo sadii wajji goonee jala deemee laalee, wayta maqaan Nabii dubbatame sallallahu alaihi wasallam booyee, hanga nuti hundi rifannee biraa yaanu takkatti hoggaan akkasitti argeen hadiisa irraa katabe jee, irraa qara'ee jee, sheekha irraa qara'uu ta'u jee irraa qara'ee jee. Akkas turan, ulfina qaban Nabiif. Amr ibn Aas zabana dheeraa tureeti, walammaa adkhala Allahu al-islaama alaa qalbii, dur Nabi jibbaa ture. Nabi namni wanni jibbuuf nin beeynee beek, nama garii irra laalin nin beeynee jibbe. Odoo haala amala isaa beeke, odoo jiruu jireenya isaa beeke, nami Nabin jibbu sallallahu alaihi wasallam. Ergaan nuti dabarsine ergaa dadhabdu, ufiifuu humaa nu biran jiranii maal dabarsina? Waa'ee Nabii nam tokkon hubachiifne sallallahu alaihi wasallam. Oollaa keenya illee hubachiifne, maatii keenya illee hubachiifne. Hanqinni dilli amma nuti itti waxalamaa jirru kun hanqina nu biraa argame jiru. Fabimaa kasabat eydiikum. Saniin nu waxale Rabbiin. Saniin nu waxale. Sunnaa Nabi Muhammad deebi'uu qabna sallallahu alaihi wasallam. Sunnaa hujiidhaa, sunnaa uffataa fi dibataa fi filataa, sunnaa sanitti deebi'uu qabna. Jiruu jireenyi keenya, maatiin teenya sunnaa sanitti deebi'uu qabna. Sunnaa san heddummeessuu, sunnaa Nabii sallallahu alaihi wasallam facaasuu, hijaaba irra deebinee haaromsuu qabna dubbii hijaabaatu. Dubbiin hijaabaa akka itti jabaa gartee, hijaaba jechuun akkuma inumaa amma logga deemu wani naa gale, akkuma alaabaa biyya takkaa jechuudha. Akkasi akkasi. Hammam takka namni akka hijaaba kanarraa yaadda'u jiru. Waa garii namaa sii galchaa beeku. Dubbiin hijaabaa kun hammam takka nama biroo akka cinqaa jiru. Mallattoon Islaamaa, namni magaalaan guutuun yoo gurdii uffattee manaa gayyaate, rifeensa Afrikaa kana hanga qabdu dudduguydee yoo gayyaa'e, namni inni nuun jiru. Inni nuun jiru beeku. Sadaquma. Sadaquma tanaa dudduguganii waan qabaniin kafran je'ee tanumaa duddugugee, beerri kun yoo manaa gayyaa'e. Eenyu adda beeytaa? Tamtu Islaamaa, tamtu Muslimaa, tamtu ni beeytaa adda? Hin beeytu. Wal jalatti sheyxaanni hundi as jala dhokatuu deeman. Yoggaa jam'aanni kiyya matarra waa buufate beekame, namni akka urjii ta'ee beekame, jam'aannis lakkooysa deebi'e. Warri ciraaroo duguugu sunis kanuma kanaami. Izan falli maal? Hijaabni kun akka dachirraa dhabamu. Hedduun dubartiin ni feetii beekam, dubartiin warri ciraaroo. Maaliif jarri kun nu wanjalaa jira? Udu Rabbi isaan dhabamsiisee wal fakkaanne, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'aa. Odoo akkuma isaan kafranitti kafartani, akkuma isaan jallatanitti jallattani, akkuma isaan shiifa yaafatanitti shiifa yaafattani, silaa ni fedhan jechuudha. Akkas hawwuu jiran jechuudha. Dalagaa hijaabii dalaguun nuu galee ammatu. Mallattoo dubartii Islaamaati. Biyya abbaa fedhee haa jiraatu. Dirree xayyaaraa takka biyya faranjii keessa osoo deemuu, dubartii takka ta Somaalee tikeeta laalee, warra nama dabarsu, tikeeta nama akka laalanii nama dabarsan bakka san hojjetti, warra qumxaa fi asii gadiinis wanni takka irra hin jirre, asii olis asumarra malee humaa hin jirre, wama lamaan kanarra malee wanni takka hin jirre kana walakkaa hijaaban dhaabbatti duuba. Ji'a samii bu'ee fakkaatti duuba. Waan akkasii bareedu takka ayaa kanatti godha. Waan goonuu wallaalle. Silaa jannanni duniyaa gubbaa jiraatee fuunee hodhu qulfii jennaa sana namittii san. Nama tokko namni hin jiru bikka san, dirree san, namni ka xayyaara seenuu deemuu fi ka taa'ee eeggatu jidduu jaldeessuma walii gad naqame fakkaata. Kana walakkaa hijaaban dhaabbati. Yoo hijaabni amrii isaa yoo laafaate. Yoggaa nuti isii bira dhiyaanne tikeeta keenya wullaan dabraa nuun jette duuba. Annahu manguddoo islaamaa, sheekotillee ta'uu baannu, manguddoo islaamaa ta'u koffiyaa uffattee yaatu ni agarte, namitti dabraa nuun jette. Laal qabsoo isaa ta'u. Qabsoo laafaan seeni. Ijoollee xixiqqorraa kaasee hijaaba uffatuudhaan adaba islaamatti deebi'uudhaan jazaa kafaluu qabna. Haasawaami fidaa akka goggoyduu ijoolletti hirtanii fidaa akka goggoyduu feenu. Tuni taate carqiin irra dalaydee haa galtu tun amma. Guuraaf irraa galchaa. Faantii waan kanaa baatii 3f.